baga nagahaan dhufte. Subscribe gochuudhaan viidiyoo kana ilaaluu eegali. Akkuma gaafa beeloftee jette yookiin dheebottee jette mana namoonni seentee qophoofteetiin nyaanni ergasii kenname booda yookiin bishaan erga quddee booda yookiin aannan ergasii dhiyaate booda quddeetiin gaafa kaate maal jettee baata? Galatoomaa jetta miti? Rabbi isin haa kennu jettee deemta. Waan isin haa kennu jettee deemta miti? Akkuma san YouTube channel kanarratti yaada si fayyadu yaada si deeggaru argataa yoo jiraatteef na fayyada jettee yoo yaadde akkasumas namoonni biroo irraa haa baratanii jettee yookiin ilaalcha akkasii qabda yoo ta'ee fi subscribe gochuu hin dagatin akkasumas share isaanii godhi. Ati dhibaa taateeti miti yookiin waan sanafii taateef miti waan san galmaan gahuu ka dadhabaa jirtuuf. Fedhii guddaa wayii keessa kan kee jiru osoo kaayyoo cimaa galmaan gahuu dandeettu tokkoon marfamtee jirta garuu si beekama garuu ammoo gara hojii seenuu hin dandeenye. Sababni isaa maal seetu? Homaa dadhabni yookiin dadhabbii qabaatee osoo hin ta'in yookiin dandeettii dhabdee osoo hin ta'in barmaatii waan ta'eef amaleeffannaa waan ta'eef amala maalii beektaa? Amala sababeessuu sababa dhiyeessuu sababa kanaaf galmaan gahuu dadhabe sababa kanaaf hojjechuu dhiise sababa kanaaf hin eegalle jedhaatiin sababa yookiin amala sababeeffachuu keessa kan keetiitti waan guddifteertuuf amalli sababeeffachuu kun ammoo baduu hin danda'a. Akkamis seete poointii sadiin gaggabaabduu ishee kaasa. Tokkoffaa hojii isaan waan xiqqaan eegale. Fakkeenyaaf boca qaama kan keetii sirreessuu barbaadde ta'eef dirqama kiiloomeetirii 10 akka kaateetiin fiiguu hin qabdu. Dirqama qaxxeetiin akka ulfaatina kiiloogiraamii 80 kaasuu hin qabdu yookiin 50 kaasteetiin baayiseepsii ittiin dalaguu hin qabdu. Kiiloomeetirii takkatti fiigimee baay'eetii ganama. Bakka hingaa kiiloomeetirii takkatti fiidha. Boroo ammoo kiiloomeetirii tokkoo fi walakkaa goote yookiin kiiloomeetirii lamaa goote yookiin daqiiqaa 20 fiigimee baay'eetii. Achi booda hoo daqiiqaa 20 san amaleeffataa gaafa dhuftu yookiin guyyaa 21 gaafa daqiiqaa 20 san daqiiqaa 30 san fiiddee amalli daqiiqaa 20 fi 30 fiiguu sun keessa kan keetiin maal ta'aa dhufa? Paatarnii uumaa dhufa yookiin keessa kan keetiin maxxanee hafaa deema. Yusi kanaafuu waan xiqqoodhaan eegale waantee borri ta'e fakkeenyaaf mana qulqulleessuu jibbite yoo ta'e ruumii kan kee kilaasii keessa bultu yookiin jiraatu kilaasii guutuu qulqulleessuudhaaf hin yaadin. Koornerii takkatti qulqulleessu yookiin cinaa tokkotti wayii qofaa qulqulleessu. Achi booda boqonnaa xiqqoo godhaa achi cinaa isa kaan illee qulqulleessu. Suuta suutaan godhaa deemta. Akkasumas maallaqa qusatteetiin miiliyeenara ta'uu barbaaddee osoo jirtu garuu ammoo si ta'uu yoo dide maal goota xiqqoo keessa akka birrii 10 yoo keetteef boru birrii 50 dhibbaa akkas godhaa gaafa deemte osoo hin argin konsistantii yoo qabaatteef yoo itti fufiinsa adeemte yeroo muraasa booda baakkooniin sun guutee argitaan maal jedhu Oromoon muchaa baatee aannan taate jedha. Wanna xiqqoo hin dagatiin mixeen wal qabattee laga ceete jedha. Kanaafuu wanna xiqqoo vaalii wanna xiqqoo hin xiqqeessin wannoonni xixiqqoon yeroo booda wanna gurgurtaa waan ta'eef jechaadha. Inni kuni ruutiinii qabaachuu qabda. Fakkeenyaaf daqiiqaa 20 harma kaateetiin kiiloomeetirii 10 fiiguu qabdu isheen jedhee ture. Kiiloomeetirii tokko harra yoo fiidde hin gaasiin jedheera. Kiiloomeetirii tokko harra fiidde kan borullee irra deebi'uu qabda. Irra deddeebi'aan dalaguu jechaadha. Borullee irra deebitee kiiloomeetirii tokko fiiguu qabda. Iftaan illee irra deebitee fiiguu qabda. Akkuma sanii kitaaba dubbisuu fakkeenyaaf jibbisiisuu yoo ta'eef har'a peejii takkatti yoo dubbistee borullee peejii takkatti irra deebitee dubbisuu qabda. Irra deddeebi'aan gaafa dalagdu wanni irra deddeebi'aan dalagaa deemtu sun maal ta'aa deema? Paatarnii si keessa uumaa deema. Yusi paatarnii gaafa si keessa uumaa deemu ammoo salphamatti kitaaba guutuu gara dubbistee xumuruutti ceeta jechaadha. Kitaaba barreessuu fakkeenyaaf fedhiin kan keessa kan kee jiru osoo jiru dandeettii akka keessa kan kee jiru osoo beektu garuu ammoo jalqabu yoo si jibbisiis dirqama guyyaa tokkotti fuula 100 barreessuu hin qabdu fuula 200 barreessuu hin qabdu guyyaa tokko fuula 2 barreessi hingaa borullee fuula 3 yoo barreessite hingaa torbee 2 booda yookiin torbee 1 booda fuula 10 barreessita. Yusi achi booda hoo ji'a tokko ji'a 2 keessatti kitaaba fuula 200 qabu kitaaba ajaa'ibaa akka keessa kan kee jiru san hin baastaa jechaadha. Yusi boca qaamaa kan kee illee sirreeffachuu gaafa barbaadde guyyaa 2-3 miti. Guyyaa 2-3 daqiiqaa 20-30 dalaguun kan kee yookiin guyyaa 30 daqiiqaa 20 dalaguun kan kee irra deddeebi'aan dalaguudhaan tiin jedheera. Akka daqiiqaa 20 fi dabarullee daqiiqaa 20 iftaan illee akkasuma gooteetiin ji'a 3-4 keessatti boca qaamaa ajaa'ibaa fidda. Sigalee inni kun maal inni erga xumurtee booda of baqaasi.
of baqaase. Everyday an akkas godha. Yeroo kamiyyuu kaayyoo wayii torbee tokkoof ofiif kaa'a. Kaayyoo wayii torbee lamaaf ofiif kaa'a. Kaayyoo wayii ji'a sadiif ofiif kaa'a. Ji'a sadii booda akkana waan kana yoo galmaan gahee fi waan akkana ofii kiyyaa ofii godha. Namni naa baqaasu hin eeguu jedhan. Actually kalaqa irratti meedaaliyaa garaagaraa baqaafameera. Maallaqallee garaagaraa argadheera garuu ofii kiyyaa of baqaasutu na boonsa. Ofii kiyyaa of jajutu ana jira miti miira gaarii naa uumu. Namoonni si haasa'an jedhan yeroo baay'ee argiteertoo ta'e namni waa'ee kan kee haasa'u caqqis jedha. Eessan na beeka namni sun waan keessan darbaa yeroo eessa beeka. Oromoon maal jedha yeroo mammaaku ollaan akkam bultee beeka akka itti bula abbatu beeka jedha. Dandeettii waa'ee kiyyaa kaati beektu san bar kaan si eeyyamee bar. Akka ati beektu wanna an si godhe malee ati na beekteetii miti wanna an si eeyyame balbalaan si bane seente malee balbalaan cufe osoo an si hin banin keessa kiyya seentee nan beekne. Keessa kiyya ka beeku eenyuun ana. Kanaafuu waan danda'u ka beeku ana. Kanaafuu gaafa waan danda'u tokko galmaan ga'e kasirritti dadhabbii kiyyallee beekee baqaa sanaan malullee beeku anaaf na si'iif si'i jechuu barbaadeeti. Dadhabbii kan kee waan keessa darbaa jirtu si'ibsituu beeka. Waan galmaan gahaa jirtu si'ibsituu beeka. Gaafa san wanna si gammachiisullee si'ibsituu beeka. Kanaafuu waan si gammachiisan of baqaase. Wannoota kanneen irra sii deebi'aa subscribe gochuu hin dagatin. Like subscribe gochuu namootaallee share gochuu hin dagatin irra sii deebi'aa. Wanna tokko galmaan gahuu yoo barbaaddeef tokkoffaa waan xiqqoodhaa eegal. Yeroo gabaabduu keessatti yeroo gabaabduudhaan eegal. Inni lammaffaan maal inni ruutiinii yookiin irra deddeebise. Wanna dalagdu san wanna xixiqqoodhaan eegalte sanii irra deddeebi. Xixiqqoodhaan eegaltaa irra deddeebita. Inni sadaffaanoo erga wannoota kanneen xixiqqoodhaan eegaltee irra deddeebitee yeroo muraasa booda galmaan geettee booda of baqaasi. Maallaqa wayii gaafa argattee wannoota gaggaarii bitadhu. Investi godhu. Achi booda wannoonni sun maal motiveetsi godhan si kakaasan. Fakkeenyaaf maallaqa guddaa wayii gaafa wayiin gootee namoonni argiteertoo ta'eef yeroo baay'ee saksesfuul ta'an sooshaal miidiyaa irratti wanna guddaa wayii erga milkeessanii booda konkolaataa addaa wayii bitatanii oofan. Laambargiinii fa'a, Poorshii fa'a, Feeraarii fa'a jechaadha. Namoonni sunniin wanna san ka godhanii maaliif jedhe taayitaa yookiin na argaa fi miti. Of kakaasuudhaaf si galee akkam si ibsa. Bakka waan gaarii wayii fuuldura kan keetiitti yoo argitu bu'aa dadhabbii kan keetii akka ta'e waan beektuuf wanni kun bu'aa fuuruu kan keetii waan ta'eef bu'aa kophaa kan kee mana keessa taa'uu kan keetii waan ta'uu waan beektu waan hubatteef wanna guddaa wayii fuuldura kan kee keetta. Achi booda gaafa wanna san argaa deemtu bakka motiveeshinii si kakaasa beektee akka maaliif si kakaasa akka waan guddaa isa caalullee galmaan geettu akka koompaasiitis si tajaajila kallattii si qabsiisa wanni guddaan ati bittee fuuldura kan kee kaa'attu sun. Kanaafuu gaafa waa wayii milkeessite waan guddaa wayii bitadhu waan yeroo baay'ee hawwitu wayii godhadhu waan nama irra jaalattu wayii ofii kan keetii godhadhu gaafa san wanna isa caalu wayiillee galmaan gahuudhaan si kakaasa. Kanaaf like share subscribe gochuu hin dagatinaa yeroo gaarii.